اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله تعالى من النار، آمين يا رب العالمين. Obboleeyyan Islaamaa، ummata Muhammad، gabroota Rabbii، maasha Allah. Khutbaan keenya har'aa wanni inni qara'uu deemu, Islaama namni jaamu Rabbii wajjin islaaminaan jiraatu, Islaama namni jaamu Rasuul wajjin islaaminaan jiraatu, Islaama namni jaamu haaskaa isaa wajji islaaminaan jiraatu, Islaama namni jaamu jaartii isaa wajji islaaminaan jiraatu, Islaama namni jaamu shariikan hiriyyaa isaa wajjin islaaminaan jiraatu, Islaama namni jaamu hawaasaa wajji islaaminaan jiraatu. Waan ajaa'ibaati. فالمسلم الصادق الأمين، Islaamni dhugaa، لا بد أن يكون مسلما مع نفسه، lubbuu isaa wajjin islaaminaan jiraatu. المسلم الصادق الأمين المتنبه قلبه، ka qalbiin isaa dammaqa qabdu، ka dhugaan itti dhagayamtu، lubbuu isaa wajji Islaama tahee jiraatu. Lubbuu wajji Islaama tahuun قبول شرائع الإسلام، shari'aa islaaminaa qeebalu، lubbuu isaa shari'aa islaaminaa qeebalchiisu. أولا، dura dursoo، الواجب على المرء المسلم، nama Islaamaa irra wanni dirqamaa lubbuu isaa keeysatti، أن يكون ممتثلا بأوامر الله ومجتنبا عن منهياته، qaalii Rabbii jala busamee waan Rabbiin irraa kilkile irraa fagaatu. Wani Rabbiin itti ajaje maali? شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. Shanan kanatti, shanan kanaan lubbuu isaa wajji jiraachuu. وكذلك أن يكون مسلما مع نفسه في الاستعداد للموت، du'aa qophaa'uu keeysattiis. فالله عز وجل، Rabbi kaju: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Lubbuu isaa wajjin niin du'aadhaan jiraachuu, islaaminaan jiraachuun du'aan na booda jiraadhaan jiraatudha. Kulliin lubbuu Rabbiin uumee hadhaa du'aa qaamni siinuma dhandhama. Eega dhandhamee du'ee booda ammoo namni ibidda aakhiraarraa fageeffamee jannata milkaawe, milkii gurguddooni milkaawe. Akkanaan lubbuu fi wajji jiraatu. Wa an yakuuna muslima ma'a nafsihi, lubbuu isaa wajjin islaaminaan jiraachu, fil ijtinaabi anil mushrikaati, shirkii irraa fagaatuudha. Allah Fallaahu azza wa jalla, rabbi kaju, waman yushrik billah faka'annamaa kharra min assamaa'i ja. Namni rabbi cinaa waa geebaree gabbare akka nama samiirraa lafa kufeeti ja. Lubbuu isaa kana amansiisu, shirkii irraa fagaatu. Fallaahu azza wa jalla, rabbi kaju, inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhalika liman yashaa. Shirkii ani rumaan hin dabarre, waan shirkii malee jiru immoo dhiifamaan godha ja. Kanaan amantii tanaan lubbuu fi wajjin jiraatu. Wallaahu azza wa jalla yaquulu, rabbi kaju, قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ani zaataanis tokko ja, dalagaadhaanis tokko ja, gaafasiin eegalameen qabu ja, achittiin dhaabbadhaa hin qabu ja, aanaa aantiin qabu ja, shariikan qabu ja. Kanaan lubbuu fi wajji jiraachuu laala. Islaaminaan waan yaqiinaa takka malee waan shakki shakkii fakke fakkii takkaani. Kanaan lubbuu fi wajji jiraatu. Wallaahu azza wa jalla, رب العالمين أمس، أن يكون المرء المسلم مع الله بالإسلام، ربي وجه الإسلام أنجراته، تفكر سمي دچي قال الله، تفكر دم دنيا قال الله، Tafakkura akhiraa gallaaluudhaan rabbii wajji jiraachuu, yoggayyuu baatuus galtuus teessuus lafaa haatuus rabbiin qoma keessaas hin dhabamin. فالله عز وجل يقول كجو، إن في اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Halkanii guyyaa adda godhuun kun, bifa namaa adda adda godhuun kun, loqoda namaa adda adda godhuun kun milikeeta ajaa'ibaa tokkummaa rabbii, dandeettii rabbii irra akka nama qajeelchu. Kanaan rabbii wajji jiraachuu laalu. إن في اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Kunoo guyyaan adi keessa fayyadatta, keessa dalagatta, halkan ammoo dukkana firraa galtee irraa heeyfatta. Kan maal nama agarsiisa? Rabbiin tokko dandeeyaadha nama agarsiisa. Kanaan rabbii wajji jiraatu akka jee shaa'ireen: وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Huma yoo gallaalte rabbiin tokkuma si garsiisa. فيا عجبا كيف يعصى الإله أم كيف يجهده الجاهد وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Wanni ajaa'ibaa rabbi gumboon nyaanne kan akkanuma tolee humna gaarii sii kannu, ilmaa ilmoo sii kannu, qabeenya sii kannu, akka hatti kan lafan ajaa'ibuma jedhe. Ammas warra kaaduu jira, rabbiin hin jiru hajuus ajaa'ibuma jedhe. Hayyo laalan, ija laaltu, gurra laaltu, uumaa tee laaltu, samii dachii laaltu, rabbuma keessa gartu. Kanaafuu لابد أن يكون المسلم مع الله بالإسلام، islaaminaan rabbii wajji jiraatu, islaaminaan rabbii wajji jiraatuun بامتثال أوامره واجتناب منهياته. Qaalii isaa mataarraa haayyatanii waan inni irraa kilkile irraa fagaatu laala. Rabbiin boorta'aa jechaa islaaminaan Rabbii wajjin jiraanne, salaata dhiisaa, wasana nyaachaa, xabyaalaa oofa'aa, nama walit dira'aa, hamtuu dalaga'aa, hanna'aa, farshoo dhuga'aa, sharmuuxa godhaa, Rabbii wajjin hin jiraanne. Walam ya'lam, guddina Rabbii illee hin beeyne. Walam yatazakkar, hin yaadannees. Anna annaasa min ladun Aadamirraa kaase ilaa ammatti meeytumaa akkana walit dhaabbata laal. Kulliin ilma namaa abbaan isaa dhuma takkee jiru malee, ka jiruut abbaan isaa dhumuma, meeytumaa walit dhaabbatee jira jechuudha. Du'a san yaadachuun Rabbii wajji jiraachuu. Tokkummaa isaa yaadachuun Rabbii wajji jiraachuu. Wakadhaalika laabudda lilmuslim an yakuuna ma'a rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam bilislaami laala. Nabi Muhammadiin islaaminnumaan wajji jiraachuu. Islaaminnaadhaan jala deemu. Nabiin nabii islaamaati, nabii aadaatiimi, nabii heeraatiimi, nabii seeraatiimi, nabii maalaaya'aniitiimi, nabii maali? Nabii diinal islaami jechu. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله تعالى منه كما يكره أن يقذف في النار. متفق عليه. Nabii wajji jiraachuun waa sadiif dhagayuudhaan wajji jiraatan. Namni waan sadiif beeke, waa sadiif dhagaye, islaaminaan isaa Rabbii wajji guutu, rasuulaa wajji guutu. Tokkoonsaa Rabbii rasuuliin kun humayyuu isaa caalu. Lammaffaan, islaamni islaamuma jala muree gubbaa muree, qabyaalaa dhiisee gosummaa dhiisu. Sadaffaan ammoo karaa islaaminaan tahin, karaa islaaminaan tahin akka quba kee ibidda kaayuu jibbitu jibbu. إذا كنت مع الله بالإسلام ومع الرسول بالإسلام. فالنبي عليه الصلاة والسلام كجو: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد إلى الحمى والسهر. متفق عليه. Islaamni wanni fakkaatu walii gammadee walii rifachutti, wal jaalatee wal dhiheessutti, bifa laaluu dhabutti, loqoda laaluu dhabutti, biyya laaluu dhabutti, qaama nama tokkoo qaama sanirraa bakkattiin takka yoo fayyaa dhabde, sanirraa immoo mudaamuddiin ka'ii tooytu, sanirraa immoo kan nama laqaddu, sanirraa immoo ka hirriiba dhabanii. Islaamni akkasi walii laqada, hirriiba walii dhabaa jechuudha. Namni kas ta'e كان مع الرسول بالإسلام وكان مع الرسول بالإيمان، إيمان الرسول وججرات. وكذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: أنا إني نجالة لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده ووالده والناس أجمعين. Tokkoon namaa hamma humayyurra na jaalatutti imaanin guutamu jedhe. Rasuula humayyurra yoo jaalan, dibbeen edoon tahin, shubbisaan edoon tahin, moyludaan edoon tahin, qaaxiraan edoon tahin, qaalii isaa jala deemu'uun, amrii isaa fudhachu'uun yoo rasuula akkasi jaalanne, كنا مع الرسول بالإسلام والإيمان jechu. Tokkoon namaa imaana gaarii, imaana mi'aawaa inuman qabu je hammaaniifiin ani kuni. Ilmaa ilmoo isaarra, haadha abbaa isaarra, gosaa lammii isaarra, qabeenya isaarra, addunyaa guutuurra gama isaa jaalatamaa ta'utti jira. Namni kana qabu faqad kaana ma'a rasuuli bil islaami wal iimaan. Walisaa obboleeyyan islaamaa gabaabsanii yoo bira kutan, kullii shay'ii dhuga yoo wajji jiraatan malee imaanni hin jiru beeka. وكذلك لا بد أن يكون المسلم مع أولاده جا ilmaan isaa wajji islaamaa yoo jiraate malee. Amma namaa jira ka ilmaan isaa qabbana lamaa manatti hin galle. Amma namaa jira ka haaskaan isaa kottee abaafatee, qeensa shalfaa godhattee, afaan siidhaa dhiigaa buuytee, islaamaa migaa yahudaa nasaara hidhachuu barbaaddee, inni immoo saffii salaataa ta duraa, ta lammaffaa, ta sadaffaa ta'a. هذا ليس مع أولاده بالإسلام. Islaaminaan ilmaanii wajji jiraataa hin jiru. Rabbii guddaan akka jiru: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا ja. Lubbuu keeysan, ilmaan keeysan ibidda akhiraa irraa eewala. Maaliin? Rabbi barsiisuun, rasuula barsiisuun, haaraam irraa dhoorkuun, halaal halaalii barsiisuudhaan ija. Duuba ni himanna, mataan nu haloyta, takkaa nu imaamata jalli mudawwari. Islaaminna himanna, Muhammadii abalu abalu. هذا لا ينفع. لا بد أن يكون المسلم مع أولاده بالإسلام. Akka juu نبينا عليه الصلاة والسلام: مروا أولادكم بالصلاة ل7 سنين واضربوهن عليها إذا بلغوا 10. Ilmaan keeysan ama 7tti humayyuu haraamii barsiisa. Hamti haraam, sharmuunni haraam, hanniti haraam, shirkiin haraamii barsiisa. Rabbi jaalachiisa, Nabi Muhammad jaalachiisa. Salaata irratti immoo ajaja kurna gugeessa irratti tumaa jechuudha. Ilmaan ibiddarraa eewaluun, lubbuu ifii ibiddarraa eewaluun, abbaan manaa daanyummaa isaaf beeku. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Abbaan manaa daanyaa manaa waan irra daanyoome guyyaa qiyaamaa irraa gaafatama. Jaartiin maa salaata dhiifte? Jaartiin maa qullaa deemte? Jaartiin maalifii fi masqala mataa irra godhatte? Jaartiin tee maaliif istanjaa dhaba deemti? Maaliif salaata dhaba deemti? Ilmaan kee maa akkana ta'an jedhanii. كلكم مسؤول عن رعيته. Abbaan manaa mana isaa itti daanya. Waan irra daanyoome abadan guyyaa qiyaamaa gaafiin hin ooltu jechuudha. Mootummaan waa takka irra gusi keeyse, hujii isa yoo irraa achi bahuu dhabde yakka. Yoo qaceelte qaceelte, yookiin dalagaa irraa baata, yookiin hidhaa seenta. Akkasuma haati manaa daanyaa manaati. Ilmaan si irra daanya, lubbuu si irratti daanya, waan irra daanyooyta irraa ni gaafatamti jedha. Dhalaarraa kaa akkamii jira? Callee amaarri qabu takka, ta kiristaanni qabu ta manaa qabduu jira. Gaayyaa ta manaa qabduu jira. Dhoysaa gootee ammoo ijoollee ta hodhituu jira. Manuma keessatti wadaaddoo zaarii ta gootuu jira. وهذا ليس إسلامي. Iimaana dhiisi, islaaminaa dhiisi, eeysaanii islaaminaa waan akkasii bira jirti. حاشا لله. Kunuu jaarsaa wajjin jaartiin islaamaan jiraachu, jaarsi jaartii wajji islaaminnumaadhaan jiraatu. وكذلك لا بد أن يكون المرء مسلما مع زوجته. Jaartii isaa wajji, jaartii oggaanii fi walit dhufan, ilmi namaa akkitti walii haalaal ta'u, aanaan intaloo nikaa namaa godhu nikaa san qeebalatu. Eega takka qeebalatan booda nikaa xarafa deddeemuu dhabu. Amma namarraa nama 100 hiikee wajjuma jiruu jira. Namarraa nama jaartiin ji'uu jira. Waanin si arkuun ati narraa hiikka. ومع ذلك يعيش معها, wajjuma jiraata. Islaaminaa wajji jiraachuudhaan akkami jaartiin hiikamti, akkamitti hin hiikamnee baru. Yoo baruu baate immoo eega takka meeraranii harka haayan jabeeyfatuu malee lallaaquudhaan. Wanni ilmi namaa halaal itti ta'u nikaaha saniin. Wanni ilmi namaa kaduraa samii dachii addaa jiru huccuu fi qaamatti ta'u nikaaha kana. Addunyaan guutuu wanni feetu ilma nikaa dhaba dhalatu. Ilma eessuma malee adeera hin qabne, abbaadhaas hin qabne, gosaa lammii hin qabne. Ilmi adeera hin qabne, ka gosaa lammii hin qabne, ka akkami yoo je'an, ilma alaa dhalan. Kaboo ati ilma eenyuuti yogguu je'an, haadha himataa huyi. Ilma eenyuuti boo? Ilma aashaakkaa jedha. Ilma moomminaa kaza wa kaza. Addunyaan ilma abbaan qabne sun feeti. Maaliif? Isaanuma addunyumaatu abbaadhaafi. Ilmi Rabbiin fedhu kan nikaaha karaa godheef. Wani Rabbiin nikaaha karaa godheef akka shanyiin namaa, tartiibni ilma namaa nizaamaan Nabi Aadami galtu jechuu. Nizaamaan Nabi Aadami gallaan Rabbi galte jechuu, haalaali jechuu. Laala, jaartii wajji oggo jiraatan islaaminaa wajji jiraachuu, zulmii dhiisu. Rabbal aalamiinaan gaafa Hawa Aadamirraa uumu, isaa rafu cinaacha luqqisee gurraa uumu, laalaa takka Aadam hin dhageenye. Maaliif? Akka jaarsaa jaartii walii rifatan jechuudhaaf. وجعل بينكم مودة ورحمة jedhe. Namni akka jaarsaa jaartii wal jaalatan hin jiru. Ana aantiin sii dhiiftee itti galti, inni warra isaanii dhiisee isii qabata. Rabbiitu je وجعل بينكم مودة ورحمة. Edoo gaafa tokko foon sun luqqise a'aa jee hirribaa dammaqe, walii rahmanni hin jiru jechu. Akkasi wajji jiraachuudha islaaminaa. Ilmaan koo, guyyuu ni dhageenya islaaminaa dhalanneef ee maqaatti baafanne, qoma maxxanfachuu qabna, itti hojjetuudha qabna. Islaaminaan jijjiirama qabaachuudha qabdi. Akkasuma ammaas لا بد أن يكون المسلم hawaasa bal'aa kanaa wajji islaaminaan jiraachuu qaba. Amma hawaasa bal'aa wajji islaaminna jiraachuun amantii teeysanirraa maallaqni isin hin dagin, amantii teeysanirraa dantaan isin hin dagin. Amma kiristaanni bakka jiru diinal islaamii kana akkami dura dhaabbanna jiran ni dadhaban malee. يريدون ليطفئوا نور الله ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Asuma lafa ta'anii samii tana ol afuufanii aduu tana hafuuraan dhaamsuudha barbaadan. Hin dandayanii, Rabbiin jalaa dide. Amma warra maallaqaan yaa'u jira, walla maallaqa bira kutee re'eedhaan yaa'u jira, re'ee bira kutee ilmaan isin jalaa fuudhaa ka jiru jira. Kootaalikii jedhanii amma dargaggeeyyii hodduu fudhataa jiran. Diin fahama, islaaminaa fahama, diin hin gurguratina. Namni jiru ni jiraata. Rabbiin dur edoo ruuheen uumin rizqii uumee, rizqiin lafa teeysee nama nyaatu dhabde. Xiqqaatu guddattu namni jiru numa nyaata. Amma amantii babal'ifnaa jedhan, biyya keessa jiran karaa onaayaa kana faa fudhatan jedhan oggo himan. Akkasuma karaa oobbarree kanaas fudhataa jiran jedhan. Keessaahuu dhalaa fudhataa jiran. Namni islaaminaa jechuun maaluma nyaannaa yaaduudhaani. Islaaminaan ejjennoo qabaatu, irra agabu, irratti du'uudha. Amma kiristaanni wanni isaan yaa'aniin qabeenyaan yaa'an. Nama tokko faa 20,000tti kannan, 30tti kannan. Kuni gaa badawiin diinsaan beeku takkaa 20,000 kiishan kaayyanne kanumaatu naarra jira ja'a, diinsaa biraa deema jechuudha. Kanaafuu wanni nin isiniin jiru, kulliin keessan araddaa teessan keessa qoradhaa. Araddaan nagaya hin qabdu, kiristaanni isin seenaa jira, mustawaaqaa masqalaa isinii hiraa jiran, akka masqalaati footoo fuudhaa jiran, maallaqaan jala deemaa jiran. Rabbal aalamiinaan ifee wala ilmaan quba qabaadha. Aboo, ilmaan keessan tiifadha. Amantiin quba qabaachuu qabdi. Abbaan manaa maalitti oolan, maalitti bulan jee galgalaa ganama gaafatu qaba. Intaloo haati lafaan dhooytee hodhite kana abbaan manaa quban qabne, fayyaan qabdu mayyattiin maal taate bar, fayyaan qabdu, ammoo isiin hodhamtee jirti. Akki sun jireenyaami, du'a jiruudhaan du'uudha. Maasha Allah, islaaminaa yoggo jedhan if goggodhuun taatu. Yaaboo wareerre islaaminaa qabattan qabadha. فالله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. جابر duba Rabbiin dhuga nurraa barbaadaa bar, sobaa waji jiraachuu nurraan barbaaduu bar. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته, honga sodaana sodaadha, nattin kafrina, qaalii kiyyan didina, galata nan balleessinaa jaabar. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, islaaminaa gad hin dhiisina, himmamina, qoonqoo jechan gurgurina aanuun jaabar. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالنبي عليه الصلاة والسلام أما وننين جل مري قبا مري سنت داملا. Biyya quba qabaadha, abbaan manaa mana quba qabaadha. Kiristaanummaan seente, ijoolleen dhihootti isaan Rabbi isiniin jechuu jiraatti. Dhihootti bismillaa dhiiftee akka jajjaan sun jaanii nyaachuudhaa jiraatti. Biti teenya diiniin himamte, gursuum diinitti beekan, islaama beekan. Namni armaa imaltuu yoo deeme wallaalaa keenya ulama beekan. Eega boroodan boodaa deebi'anii mar'atanii mar'atinaa, bismillaahi. Duuba baatiin keessa jirru isinii himaa jiran, hamma ganamaa qissaan hodduulleen isiniif odeeyfamte. Baatiin tun baatii Ashuuraa jedhaniin. Baatiin Ashuuraadhaa baatii taariika qabdu, ka gaafa duree Rabbal aalamiinaan Nabiyyallaahi Muusaatti eewale Fir'aawnarra, kani Rabbal aalamiinaan Fir'aawna Barul Qulzum jedhanitti Rabbiin irraa gatee dhabamsiise, baatii kheyrii qabdu. Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam Makkaa ka'ee Madiinaa gallaan warra Madiinaatii guyyaa har'aa guyyaa 10ffaa. Soommanu agarraan maaliif soommantan jeen. Guyyaan har'aa guyyaa gaarii, guyya Rabbiin warra Banii Israa'el Fir'aawna irraa eewale, guyya Rabbiin Fir'aawna bishaanif fixe, tanaafi shukrii galata Rabbiiti soommannaa jaan. Wana'anu ahaqqu bi Muusaa jaan. Muusaa jala deemutti nuti darani jee soommanee ummata soommanutti ajajee jechu. Guyyaan Ashuura'aa ajriin inni qabdu yukaffiru sanata almaadiya, dilii amata dabree soommanni guyyaa har'aa namarraa dhiqa. Ka boruutis namarraa dhiqa. Akka jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa kurnaa soommananii, kurnaffaa baatii Muharram soommananii, la'in cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasi'a wal haadii asharaa jedhan. Amata dhufu yoon jiraadhe saylaffaattiin ida'a, 11ffaas ittiin ida'a. Kamisa haleetii fi sabtii boruu jechu. Tanaafuu Ashuuraa soommanuun ajrii gurgudda qaba, Nabiin itti ajaje, walaakinnahu sunna'a, waajibii miti, sunnaa jajjabdu'u, dilitti ifirraa dhiqanii, qaamaafillee soommanni dawa'a, yoo arra soommantan gaari'i, yoo arra soommanu baattanii boru soommantanii jechu. Fannabiyyu alayhi salaatu wassalaam akka ja'an. Nabiin ijtanibu sab'al muubiqaati jedhan, waa torba ta nama halaaktu irraa fagaadhaa jedhan. Tokkoffaan sidaa al-ishraaku billaah, Rabbiif shariika godhuu jedhan, Rabbi cinaa waa geebaranii gabbaruu. Lammaffaan wassihru wal falfaluu jedhan. Falfalli magaalaa keessaas ni jira. Baadiyaadhaas ni jira. Namni falfala godhe, takkaa falfala godhate ni kafra, amantiirraa baha. Akka jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam, man ataa kaahinan oo saahiran fasaddaqahu bimaa yaquul faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama jedhan. Himteedha warra himun namni dhaqe, faaldhooytutti namni dhaqe, warra waa falfalu ka dhaqe, qarxaasa kan godhe, qarxaasa kan godhate kafre, Quraana kafre, amantii irraa bahe jedhan jechuudha. Sadaffaan qatu waqatlu nafsi allatii harramaha Allahu illaa bilhaqqi. Wal ajjeesu, jiruudhaan wal jibbuu jechumoo ollaan bishaan walirraa hin fudhanne, ka salaamtaa walirratti hin salaammanne, waluman ajjeesini malee ajjeechaan wal fedhee bara. Allah waa garree shariikni shariika isaa hin salaammanne, numan ajjeesini malee du'aan fedhee bara. Sheekni sheeka tokko aaru kan hin dubbifne, numan ajjeesini malee ajjeechaa isaa fedhee bara. Kanaafuu wanni guyyaa qiyaamaa nama halaaku lubbuu namaa duniyaa irraa baasu laala. Afraffaan ammaas dhala nyaachuu, aklu riba, dhala nyaatu. Rabbi sodaafin dhiisa malee kunis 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 silaan jee dhalarraan fagaattalla. Namni dhala nyaate guyyaa qiyaama'aa qabrii irraa ka'uu hin danda'u. Laa yaquumuun illaa kamaa yaquumu alladhii yatakhabbathu shayxaanu min almassi jedhan. Qabrii irraa ka'uu hin danda'u, akkuma maraataa achi lafa dhawa, achi lafa dhawa, wareeree ka'a. Duniyattis ammas yamhaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Hamma fedhe haati turu, hamma fedhe horiin isaa haa guddatu, guyyuma tokkoon naaf faana jira, barakaa dhorkee haqa jedha. Hattaa mana dhala saniin jaare hamma Rabbiin harkaa baasu takka jechu. Tanaafuu waan Rabbiin jedhe nuti Islaama magan firraa eegaa, dhalan nyaatina, dhalan fudhatina, dhalatti haajaan bahina. Dhala yaadachuun ammoo namuma waa qabuun yaadataa beeki. Waanii isaaniis miskiinatti hin kennineef. Eenyu dhala nyaata? Eenyu dhala fudhata? Kanuma waa qabu. Mootummaan dhumaa waa galatoomtu miskiinatti hin kennitu. Mana kaartaa qabu hin qabu, mana bareedaa magaalaa hin qabu, waan itti deebi'u hin qabu, Rabbi qabammoo itti hin kennitu. Eenyu dhala fudhata? Namuma duniyaa waa xiqqoo bigbig jetteef. Tunuu bigbig jette itti idaatee maa bakkaan hin geenye jedha. Oggu fuudhee bakkaan hin ga'e jee, najisni amma xaaharaa sun najise, yamhaqullaahu ribaa, Rabbi faana jira. Mana namni kumni 1,000,000 jaaraa deemu, ha malyoonni daran diigaa faanaan deeman, eeysaa sabata? Tanaafuu dhala nyaatuun nama kafarsiifti, amantiirraa nama baafti, baraka nama dhoorkiti, harkaan lama nama qafachiifti. Tanaas firraa eegaa. Ammaas shanaffaan, wa aklu maalil yatiim, horii hiyyeeysaatiif firraa eegaa. Wal beeyna, ooyiruu obboleeysa keenyaa yattanii nyaachaa jirtanii, jaartii oggu dhaaltan ilmootti hambiftan, biraa deemtanii waan isaan nyaattanii, Rabbiin isa jeese atiin sumaaf taa'a. Haqa yataamaaf irraa eega. Haqa yataamaa Rabbiin jabeeysuu miilaayyo keeysa baatan, xirracha ooyruu yataamaa teeysaniin hin seenina'a, firraa haxaawaa ja'a bar. Ammaas ballama walitti hin diigina. Jahaffaan, wattawalli yawma zahfi, gidee qabsoo waliin seentan laal, waa takka wajji goone yattanii hoggu seentan, ballama walitti hin diigina. Ballamni diin Rabbiiti. Ballama walitti hin diigina, ballama walii guuta. Torbaffaan ammoo, والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات، متفق عليه. Intala jallaabiyaa uffatte, ta niqaaba fuulaa uffatte hin arrabsinaa. Isii qullaa deemtu, tamaraattuu fakkaatu tanaatu tana tan aayaata Quraanaa daleyte tana arrabsaa bara. Edoo if laalte immoo isiin maraattuu fakkaatti, qullaahuu deemti, yookaan jinnii fakkaatti, yookaan shayxaanatti roobe fakkaatti, yookaan lukkuutti roobe fakkaatti, maraatteen magaalaa keessa shir jetti. Tuni jallaabiyaa uffatteeti, niqaaba godhattee, aayaata Quraanaa dhugoomsitee, jaartii moototaa fakkaachaa, intala moototaa fakkaachaa deemti. Kana maraattuun sun waa ifin agartu, qaanyooytuun sun arrabsitee jettii bar, wahi garaa qabdi, wahi dhoysiti faa jetti, wahi hatti fuula faa dhoyfatti jetti. وهذا كفر بواح، sun kufrii adi. Dhalaan firraa eega. Isini warri arrabni keessan gadi hin teenye. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذرياته، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ذنوبهم ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضى المسلمين، واكتب الصحة والسلامة والعافية والتوفيق والهداية لنا ولجميع المسلمين، آمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، ولا تجعل ملتبسا علينا يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا عاما طبقا يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا رب على دين الإسلام. اللهم اجعلنا من المستغيثين، رب لا تجعلنا من القانتين. اللهم إنا. إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا خلق من خلقك ليس لنا غنى عن سقياك. اللهم إنا خلق من خلقك ليس لنا غنى عن سقياك. اللهم لا تجعلنا من القانتين، اللهم اجعلنا من المستغيثين. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا رحمة واسعة طيبا مباركا مباركا إلى وقت الحاجة. آمين آمين. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف مرضانا وارحم مبتلانا. اللهم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أعلى وأفضل. Ati amantii feeta? Ee. Na jalaa dubbadhu, amantii Islaamaa feeta? Ee. Maaliifiifi feete? Ani jaaladha. Hi? Ni jaaladha. Maaliif jaalatte? Ani Dursoo Baddaa Maqaa jedhama. Islaamayyee naan jedhaniiti. Hi? Islaamayyee Dursoo Baddaa Maqaa. Inni warra Shawaati. Shawaan dur Islaama, Minilikiitu garagalche. Ammaniin amanaa jaa. Ammaan lamaan itti hirkadhuun barbaadaa jaa. Nama armaan qabuu jaa. Akkasi gaamee insha Allah. Hayawaaniin juujii. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أشهد أن لا إله الله لا أن لا إله لا إله أن لا إله لا إله إلا الله إلا الله وأن محمدا وأن محمدا رسول الله. رسول الله. رسول الله. رسول الله. رسول الله. رسول الله. وأن عيسى وأن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله. ورسوله. وأن الجنة وأن الجنة حق. حق. وأن النار وأن النار حق. حق. Rabbiin tokko. Rabbiin tokko. Nabi Muhammadiin ergaa Rabbiiti. Nabi Muhammadin ergaa Rabbiiti. Nabi Isaaniin ergaa Rabbiiti. Nabi Isaanis ergaa Rabbiiti. Isaan Rabbii miti. Isaan Rabbii miti. Rabbii miti. Ilma Rabbiitii siimi. Ilma Rabbiitii miti. Ergaa Rabbiiti. Ergaa Rabbiiti. Eega du'an booda jannanni ni jira. Jannataa jira. Jannata jira. Azaabaa jira. Azaaba jira. Eega du'an booda namni ni kaafama. Eega du'an booda namni ni kaafama. On maqaan kee eenyu? Kan duraanii nama kan duraanii. Maqaan kee eenyu? Nam amma namsoo ergaa Rabbiiti. Nafsuu siin jaani. Nafsu. Mee maqaan nafsuu bakka? Namsoo. Nasuudha. Ati maganaa maqaan kee Nasu. Eh? Nasiru. Nasru. Nasru. Way. Maqaan kee ganaallee Nasru. Abbaan kee hoo eenyu? Namsoo Baddaa Maqaa jedhama. Baddaa malee Magaraa. Baddaa Magaraa. Baddaa Maqaa. Baddaa Magaraa. Maqaa. Magaraa. Nasru akkuma amma dura abbaa saneetti siyaamanitti isuma siyaaman amma. Nasru Baddaa huma siin jedha. Baddaadha jedheemi. Nasru Margaa taatu, Baddaa taatu, sunuma siyaaman taakka. Amma mucaan kun bakka hin qabu. Namallee hin qabu. Mee namni obboleessa godhatu katti hirkifnu, ka obboleessa godhatu Rabbii jecha ka wajji jiraatu, amma wal bartanitti, hogguu wal bartan dantaafuu wal mi'eeffattanii, nama armaan qabu Shawa karaa dhagaallee kanaan dalaguu ture, dhiyeenya kana na bira deddeebi'aa. Waan dalagalesanillee waan gaanfa qulqulluma deema. Namatti hirkatu qaba. Isin fayyadullee ni mala. Firraayis ni eeydani. Isaas ni eeydani. Mee namni hin qabu tokko as baha. Mee kan. Ol ka'ifa. Mee haa akkanaatiin barbaadaa bara. Oonu har'a raaqama. Iddoo namni namuuti obboleeyyanii Abdumajidii fi obboleeyyan.